filille qabna Waaqayyo filille qabna. Yesus goftala kanarra kan ka'e si'usin jaaladha dhugaadha. Yesus goftala atumti jawaaka kan amante si jaaladha dhugaadha. Nuti nufin sin jedhu dhugaadha. Waaqa koo hin ergitu jetteen jettamoon dhugaadha. Yesus goftala akkanaan jedha Waaqayyo imaatiin hiikaane maaka isa bara baay'ee Isa barabaye Obbake gaqqabe ani tabseera naan jedha Waaqayyo ani tabseera naan jedha Waaqayyo dugda kee kana keessa deemee si nyaata maatiin hiika harka kee keessa si qaata mataa kee keessa si ba'a dugda koo maalni waan maal dhugaadha Yesus gooftaadha. Mee Waaqayyoon galateeffadha. Akkas jedhe gooftaan nuti hin dubbannu mitiire hin dubbannu biraan darba harkas irratti hojjete naan jedhe Waaqayyo yeroo gabaabaa keessatti fuuldura keetti dabarsee sitti nan kenna maatiin hiikaan eebba ituu maatiin aliibba dabarsee sitti nan kenna ati yeroo kanarraa kaasee fayyinni Waaqayyo sirratti dhufeera puunii kiina puunii tiina liibbo ilmaanii kiitiina shumatiina liibbo ilmaatiina liib puunii kiina ilmaanii kiina harka Waaqayyo harka Waaqayyo harka Waaqayyo waan ijoollee keetii yaadda hin siin jedha Waaqayyo maalam ta'a ijoollee koo irraa jettu ijoollee koo kanarraan du'aa jettu hinduutu siin jedha Waaqayyo hinduutu siin jedha Waaqayyo hinduutu siin jedha Waaqayyo mormitoota koo dabarsee harka keetti kenna naan jedha Waaqayyo haleluuyaa Yesuus gooftadha horii namaa kennitee si ganan Yesus gooftaadha harka keetti dabarsee nan kenna naan jedha Waaqayyoon galateeffadha abbaa ministirii sana naa kootti mee haleluuyaa Yesus gooftaadha waan tokko duwwaan har'aa jedha guyyaa kooti jettee dhufu Waaqayyo waan baay'ee bara baay'ee natti dubbatameera waan inni eeguun qaba har'a garuu guyyaa kooti Yesus Kiristoos gooftadha akkanaan jedha Waaqayyo haleluuyaa ani immoo jetti raajiin waan barbaada miti sagaleen barbaade Anifati walbeenna Yesus goofta namni maatii torba qabu eenyuun amma harka kee kaasite Yesus goofta dhibeenaa dhabanaa koorra jiru cabeera jedhe Ofani kani pani tina ilmatini kumatina
akkanaan jedha Waaqayyo bara baay'ee si wajjiniin hin ture diinonni kee baay'een sirratti ka'u ani sii lolee jedhe ani sirraa dabsee jedhe maatii naaga badeera too jedhanuun si kaase jedhe badeera inni too jedhanuun si kaase inni ammaan booda gatiin qabu akkanaan jedhe Waaqayyo waamicha Abrahaamin si waame beektaa siin jedhe Yesuus gooftaan biyya abbaa kee maatii kee fira kee gallakkisiitii baay'isiin jedhe qobaattan baasee si argadhe guyyaa rakkinaa naan jedha Waaqayyo guyyaa gidiraa naan jedha Waaqayyo guyyaa hundumtuu dugda sitti gale ana harka kee qabeessi gaggeessaa ture har'as hin kanne si wajjiniin nan jira maatii naagii naalippa ammayyuu naan jedha Waaqayyo ganaa naan jedha ganaan bal'adhe jedhime ani moree miti jedhime ani moree miti jedhime ani atee miti jedhime ani sobee miti jedhime dhugaadhaaf hin falma jedhe yoo Waaqayyo kanaan jedhe maatii naalii buuniidha maatii naalii buuniidha maatii naa akkanaan jedhe Waaqayyo mandara salaabii irratti nalaqaa godhe dibata addaatiin si wajjiniin baanaan kanaan jedhe Waaqayyo maatii naalii buuniidha dhala keetii keessaa naan jedhe Waaqayyo ila sanyii kee keessaa naan jedhe Waaqayyo qomoo keetii keessaa naan jedhe Waaqayyo amma maatii naa amanamte amma maatii naa jiraatte ilmoo maatii naaga mana kee eebbisa ijoollee kee eebbisa Ameen dhalli dhala keetii illee ni eebbifaman qomoo keetii dhala keetii Yesuus gooftaadha karaa baay'een sitti dhufanii si dadhabanii moraan si dadhabanii arrabaan si dadhabanii hariisan si dadhabanii ina keessa kootti asin kootti na ilaalaa jedhiin kun ilaalaa jedhiin hankoo jedhiin abdiin koo dabaleera akkasiin jedha yaa Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 15 hin sodaatin ani siif gaachana keeti antee lammii keeti innati sodaattis hin naalu dabartee harka keetti nan kenna hiima falmii qabda siin falmu falmii jibbaataan qabaa jedhe isa jibbaataa irratti eenyu dhufe Sigurtaa elija diigan isa baay'eetti dadhabanii itti taalanii itti laatanii itti nyaachisanii galmee isaanii Waaqayyo garagalcheera kanatti dhibeetiin jedha Waaqayyo ganaa kan keenaan jedha Waaqayyo ani lolaa waan hin ta'eefi dabarsee harka keetti nan kenna daangaa keetti ishiitti nu amma argiteetti hin dandaqamin ishii amma argiteetti ishii corii ammaatti hin gammadisiin jedha Waaqayyo ganaa burqaa yaa'ee numni mana kee keessaa yaasanaan jedha Waaqayyo maatiin niigaa ganaa naan jedha Waaqayyo ganaa maatii naaga Yesuus gooftaadha nagaan siif haa ta'u mee Waaqayyoon galateeffannaa Yesus eenyunni
Raajii keetti arge miti raajii. Guutamaatti arge miti. Luba geetaachota arge miti. Raajii Phaawuloositti arge miti. Galmee jibbaataa eenyutu arge? Warri galmee mana murtiitii qabdan har'a Waaqayyo galmee jal'ootaa garagalcheera. Waldaa keenyatti nan gammada. Waaqayyo nama dibee iddoo kana kaa'ee qaba. Ammallee iddoo biraa jira. Boru garuu galmee jal'ootaa garagalchanaan jedhe Waaqayyo. Yesuus gooftaan. Asumatti dibee baase. Hallelujaa. Har'a tajaajiluun bitan. Naguma siniin jechuuf hanbaye. Garuu natti dhumnaan hin dubban. Raajii taanan boruun gal. Ani nan jira. Gidduu kana wal markaa fuunee tajaajila waa tokkoon isinitti hima. Yesuus gooftaan. An argachuu keessanitti mee hammam gammaddu. Yesuus gooftaadha. Kan si keessaa bahee deebi'ee si wajjiniin wangeela hojjetu Waaqayyo siyyaa kenna. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Hallelujaa. Gaaf tokko waan ta'e nooraa ta'a Waaqayyo sinaa eebbisa. Waan ta'e kana duwwaan isinitti dubbadha. Qe'ee maatii keenyatti mana qaalluu godoo qaalluu ijaaran ayyaana nabi kan jedhamu kana simachuuf. Ani beenta ishii ibidda ta'e Waaqayyo na dibeera achitti nan gara. Maalan argaa qe'ee abbaa kootitti yeroo walitti galanii waadaa walii seenan hin argu. Wayyoon jedhe. Maalni yennaan Waaqayyo dhaqee naan jedhe. Qe'ee abbaa keetii yaadadhu dudduuba keetti. Qomoo kee yaadadhu, biyya kee yaadadhu, saba kee yaadadhu. Ani waa tokko irra waa tokko ni naafee kaa'e. Magaalaa walisoo keessatti maraatuun hin deemin. Dooti jirtutti maraatummaa deema. Sina obboloonni koo giddiidhaan naan qabane tokko maraatuudha. Dhufee raajii kanatti nagarii barbaade jedheen galmeen ati baattee deemtu kun maal jedheen inni dursee arga. Yesuus gooftaan. Inni tokko immoo numa duukaa deemu. Raajii Phaawulos immoo sossobuutti kan. Ani immoo qalbiin koo itti rarraate. Maaliif beektu? Maqaa Yesuusitiin oon jedha akka kufu beeka. Amma naan jedhan namni tokko jennaan isa maraatuu kanaa miti si kan qabnee deemuun nurra jiraata jedhe. Mee lafa kana qaqqabiitii harka keetiin qabi. Maqaa Yesuusitiin maraatuun magaalaa walisoo keessa hin deebine. Lafa kanarra hin deemine. Maqaa Yesuusitiin hin deemine. Maqaa Yesuusitiin hin deemine. Lafa kana biddatti goonerra. Saba kana biddatti goonerra. Hin amantaa. Garaagarummaan godhe jedha Waaqayyo. Ante baalee bammidir ibti aynoor. Wanti saraallee ante. Yesuus gooftaan. Ati hin dibamne? Ati hin dibamne hin jedhe. Yesuus gooftaan. Sa'aatuun baal akkas naan jedha Waaqayyo. Siin falmu siin mo'atan. Hallelujaa. Ila duula beektaa. Sirratti duulan. Mariidhaan sirratti kaan. Murtoodhaan sirratti kaan. Ilaa tokko keessaa baheetu itoon an jiruu siin jedha. Sirrii nama sirrii miti. Itoon alaqaan kee ana duwwaadha jedha Yesuus. Murtoo isaanii garagalcheera. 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 Itoochi isaanii argu. Murtoo isaan murteessan diigee. Ilaa alaabaa guddaa tokkoon sirratti arga. Mee Waaqayyoon galateeffadha. Dhuftee iddoo kanatti ragaa baata. Waaqayyo waan guddaa yeroo gabaabaa keessatti waan guddaa harka keetti galcha. Hallelujaa. Warra sitti faradanitti teessee faradasiin jedha Waaqayyo. Warra sitti murteessanitti taraan kan keeti. Imaatiinii gaanii maana. Ilmaatiinii giinaalippa. Tuuna maakiina. Taraan kan keeti siin jedha Waaqayyo. Taraan kan kooti jedhee
jedhani akkuma gooftaan na godhe hin godhaa jedhan. Akkuma inni nu godhe gutaan. Yesuus gooftaan. Ila akkannaan jedha Waaqayyo. Ulee lafa buuse eenyu warri xonqaa'ee Gibxii. Nama 4 sirratti kan qabu. Namni lama nama Waaqayyoon beekudha. Namni lama azaabii. Yesuus gooftaan. Keessayyuu tokko musliima naan jedhe Waaqayyo. Yesuus gooftaan hidhata qaba. Biyya gulu nuura jedhan keessa digimti guddaadhaan magaalaa kana keessatti akka barbaade namoota akka barbaade akka godhuuf hojjechiifatee baatee deema kiisii isaa mirgaa keessatti naan jedha Waaqayyo. Yesuus Kiristoos gooftaan. Maatii nagaa. Namoonni kuni waa'ee kee yeroo hunda maal godhu? Waa'ee kee galmee kee asiifachi gaggaragaltanii asiifachi garagaltanii ishiin eenyu caalti jedhan. Maatii nagaa maali? Ishiin eenyu caalti siin jedhan. Sirrii lama sirrii miti. Ati hunduma caalta siin jedha Waaqayyo. Sababbiisa anaaf amanamtuudha jedha Waaqayyo. Maatii nagaa maali? Minaamin teessee taadallee kumali caalgeeta. Maatii nagaa neemaa. Wangootu keessatti akka jetta jecha afaan keetiif akkasiidha. Hunduma caalanii Waaqayyoon sodaadhaa jetta. Waaqayyoon natti sodaadha akkasiin jedha gaa. Leencii Yihuudaa akkasiin jedha. Ulee lafa buusan eenyu warri xonqaa'ee Gibxii. Museen lafa buuse. Ulichi bafata'e kan isaanis bafata'e. Garaagarummaan siin jedha Waaqayyo. Uleen inni kan keetii ulee jallootaati kan seera. Maatiini maatiina. Inyata! Inyata! Puuni gaanii gaanii. Uma. Puuni gaanii. Yesuus eenyumme? Eenyutti hin jedhe? Ameen! Yesuus! Dhuftee waldaa kanatti ragaa baata. Waan Waaqayyo dabarsee harka keetti kennu jira. Mana kee keessatti waan calqabame xumura dhabeera irra'ee hafee jira naan jedha Waaqayyo. Hin xumurama. Nan xumura jedha Waaqayyo. Sii miti jedha Waaqayyo. Anatu itti darbee xumura. Waaqayyoon galateeffadha. Beekatu marrarraa seedhiise dhuga ba'umsa koo. Mandara keetii qaalluun iddoo ati jirtutti hin hojjetu ibiddatti ta'e. Galgala kana ibidda si godheera. Maqaa Yesuusitiin si godheera. Yesuus gooftaan. Egaa akkuma beektan raajii geexeen jedhama. Walitti qabduu boordii biyyaalessaa waldaa kanaati. Ana duwwaa miti gaggeessitoonni boordii iddoo kanatti argamu. Saba kana hin tajaajillas hin arginas jedhanii dhufanii mee akkamitti simattu? Waldaan keenya damee garaagaraa iddoo garaagaraa jiran hojjetoonni wangeelaa faarfattoonni waldaa keenyaa jaarsoliin waldaa boordiif akkasumattis waldoota nu jala jiranuu hundumaa nagaa isaanii isinii fidee dhufeera. Nagaan isaanii isinaa qaqqabu. Yesuus gooftaadha. Amma waa tokko goonu. Wanti nuti goonu maalni? Waaqayyo waan hojjechuu barbaade jira. Ani warri wajjiniin tajaajilaa turren beeku iddan hojii wangeelaa qalqabe gara waggaa 23 olii. Waaqayyo na gargaare. Ashuu ishiin si lafa arfatte mucaa gooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa Waaqayyo kunoo akkanatti waxxaatii nama godha. Ana moo ishii tangafa fakkaata ammoo mucaa koo hangafaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
isa waan ta'e liqimsan kanas liqimsuu homaa sin godhu waaqayyo naa kenne naannan dhalee ilaa waan inandaye waa tokkoon sitti hima waaqayyo warra sanyii balleessan sanyii kee hin balleessin maatiin keenya ijoollee baay'ee qaba abbaan koo warri beekan as keessa jiraachuu danda'u abbaan koo fooni hirma nu jiraachise waaqayyo ammallee abbaan koo hojii dhumarra jiru waaqayyo saadhaa eebbisu mallee ijoolleen xixinnoon jiru kan waggaa lamaa waggaa tokko galanni waaqayyoof haa ta'u yesuus gooftan sanyii kee hin balleessin warri dhimma dubartootaa hojjetan dhiifama naa godhaa akkas jedha waaqayyotu ijoolleen eebba maaliti eebba waaqayyooti akkammoo naannaa biyya keenyatti lammiin ishii maalinni lammii beduu maaruu dulleelee waan baay'ee dubbatu warra beeluu moo jedhu tomma qaada uleen natti yaadu ishiin balbala lamaan himattuu jedhu sirrii waaqayyo balbala lama akkan hin himanne sin godhini warri sanyii karaatti hambiftan dubartoonni dhiironni walii galtanii qalbii jijjiirradha sanyii keessan karaatti hin hambisen waaqayyoodha daawitiin gaafa dhalatu nugusa godhe abiyyi dhalannaan mootii biyyaa ta'e galanni waaqayyo itoo lammaan hin dhalanne gudiin kee ba'eewwan yesuus gooftan haleluuyaa nagaama baga dhalatan ammas warri jiran baga jiraatan haleluuyaa hundumti isaaniitu baga dhalatan hin jedhe burqaana gaakoo ulfaata baakoo